bineensi illee na nyaachuuf yookiin waraabessachi dhufee bakka nan ciisu sunitti naanna'e deeme. Dhiigni baay'ee waan dhangala'eef ani halkan guutuu achi bulee bineensi achi naanna'aa bulee. Kana booddee gaafa lafti bari'u namni tokko namoonni isaan kana ilaalumatti ilaalanii yoo xuqnee qaamni seeraa nu gaafataa itti gaafatamummaa fudhannadhanii sodaatan. Namni tokko immoo namni akkanatti du'ee qaama seeraa na gaafataa jedhee itti gaafatamummaa fudhachuu dhabuudhaa jedhee namni otoo nan ilaalu bakkeetti du'aa jedhee warra gaarii oofan karaarraa waamee anaan achii na kaasee gara waajjira poolisii aanaa jalduutti na geesse. Kana booda akkanani eenyummaan koo baramuuf qorannoo tokko tokko gaggeessanii ani eenyummaan koo hin beekamu beektaa kun asii akkuma jiruun godaannis na jiru kun akkanatti yeroo sana akkanatti irraa ol garagale rifeensa kana mataasaa qabatee akkanatti ol garagalee bakki ijaa kun hin beekamu naannoo agartuu tafe malee ijjiyyuu wanni dhangala'oon inni as keessa jiru kun dhangala'eera jedhanii ogeessonni fayyaa'i. Kana booddee eenyummaan koo hin beekamu kun akkanatti hin hodhameera kun akkanatti baqaqee kun asii gadee kun akkasitti deebisee lafeen jiru kun lafeen asii kun asitti cabee asiin asitti cabee noormaalii hin bahe akkanatti kuni inni kuniif inni kun gargarafee lafeen gidduu kun gadi cabee foon kanatu foon asirra jirutu qabee jira jechaadha. Lafeen sun hundi asiinis gadhiiseera noormaalii. Lafeen gadi rarra'een foon asii qabee jira. Ergaachiin gaane booda namoonni namummaan gaa namatti dhaga'ama dhiiga fa'aa yeroo argan amma sitti hin tolu. Namoonni amma ta'e waan sana hidhuu yaalan asii olee lafee gadi cabee gadi ba'e kana foon akkasitti gadi citee kuniifi kun gargarafee kanaa gaditti qaamni afaanii kun qullaafee jechaadha. Mangaagaa deebisee haga afaan garasitti mul'ata ture jechaadha yeroo sana. Kana booddee erga isa haguuganii anaan immoo eenyummaan koo baramuun rakkisa. Jechaan namootumti na beekan illee arganii eenyummaa koo beekuu baay'ee rakkatan beektan. Warri ogeessonni fayyaa qorannoo sana ilaalanii baay'ee abdii kutatan. Baay'ee waan abdii nama kutachiisudha. Dhugaa dubbachuuf qaamni irra caala bakka nama naannoo kana lafeetu cabe balee kanuma qixxee wanti hin taane balaa guddaa nan irra ga'ee sammuu kooti. Sammuun kun immoo balaan sammuu kana irra ga'ee naannoo rifeensi kun irra jiru kana bakkeewwan gara saddeetitti dhiyaatantu buruqee inni keessaa dheeraan seentimeetira sadii. Jedhama. Kana booddee isa miti sammuu keessatti immoo kan balaa'u. Kunoo adda kanarraan kun amma keessatti lafeen ammayyuu cabee keessatti cabee jira beektaa? Lafeen iddoo kana cabaadha kun. Inni asiin cabee seene kun tokko dhiigni akka keessatti cobu taasise. Dhiigni keessatti cobee dhiigni sun immoo humnaa olitti cobe. Baay'eedha. Hammaan baay'eedha. Dhiigni hammaan baay'ee kun gaafa keessatti cobu keessatti tite. Nagaa fi araarri Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa. Odeessa wayitaawaa yeroo kanaaf siiniif qindeeffannee isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerra hamma xumura qophii keenyaatti nu wajjin turaan affeerraa keenya. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fulduratti siinii bahu saala tokko gadi tuquun ol kan jettu irra kaawwachuudhaan akkasumas laayik gochuudhaan yaada keessan ammoo saanduqa yaadaa keessatti nuuf barreessuu hin dagatina. Sheer gochuudhaanis guddina chaanaalii keenyaa keessatti ga'ee keessan baasiniin jecha. Karaa fuula weebsaayitii keenyaa odeeffannoowwan kiristiyaanaa dabalataa barreeffamaa afaan beektan afaan oromootiin akka isin naqabuuf koomeentii jalqabaarra liinkii isinii keenya jiru sana gadi tuquun achiinis maatii taasisan hin jenna kallattiidhaan gara qophii keenyaatti wal wajjin haa dabarru. Nagaan hunduma keessaniif haa ta'u ani koomartikeeti yaaddessaa wajjin jedhama. Keessummaa taasistanii gara Kiristiyaan Miidiyaatti waan naaf hirtaniif galatooma isinii jechuun barbaada.
ani kanan nala de godine shawalita ana abuna ginda barat ganda ereri kenjotida barata kuta kudan tumure kuta kudato kofa jia fulbana kesa taate na dato kona mudate trecha yerosana torban to kodura gara kormata kuta kudani furanne kormata sanaratti qabti afur fide baratota qabti olana galmesan kana gara godina demtani bada famtodani ambo demne achi badasa sana furanne torban to kobora dataten kun kantae gara achi debien gara biya deme mati dubise barnota isa kuta kuda tokofa nanno jia fulbana guya kuda saddeti bodana guya kuda saddetin gara jallutin ol debe chad bakina nit barecha ture mana barumsa kopaina jaldu ture mana barumsa kopaina jaldu kanatti galme galma ofe gafa ol debu balan kun guya dilbata galgala ture dilbata galgala gara saati sagalin nanno tarara edamutti bane konkolata egenne kana boda konkolatan ufuride bekta konkolatan ufuride konkolata fe isa to ko gara saati kudalamata achi targenne dubarra kaachi sita yabuna tay ka achi radfa konkolata sana gubbasa donni minan fe'e jirurratti nuise gubbatti yaane barattota muraasa wajjinin yaabbanne deemne barataan inni shukuteetti barata animmoo jalduttin baradha hiriyaa koo ture hunde qajeelaa jedhama yeroo konkolaataa sana kooru maaliif akka ta'e amma gaarraallee naaf hin galle taargaa konkolaataa sana qabate nufaana yaabbate yaabbanne isaan shukuteetti nu biraa bu'anii yeroo jaldu geenyu naannoo sa'aatii lamaa darbe kana booda bakka nan ijoolleen hoteela cobii kan jedhu tokko ture hoteela cobii sana biratti barattoonni hunduu bu'anii ani kophaa koo mana barumsaa qophaa'inaa jalduu yeroo sanaa fuuldura tangala beekta konkolaataa sanarratti hafe ani qofaan konkolaataa sanarratti hafe barattoonni isaan kaan achitti erga bu'anii booda ani konkolaataa sana gubbaasaa irratti hafeen deebe gaafan achi ga'u nabuusaa jedhaani isaan callisanii deemsa isaanii itti fufan achiyyuu darbee magaalaa keessaa ol ba'ee naannoo Cillaanqoo yeroo jedhamu yeroo hin ga'u balaan sun uumame jechaadha balaan uumame kuni ergan balaa hospitaala seenee yeroo dheeraa ture balaa waan taatee yeroo sanaa yeroo yaadadhu amma yeroo uumamu ani amma nabuusaa hidhee iyyaa waan hin tureef namni achirraa gargaaraa konkolaatichaa naannoo kana waan rukute na fakkaata kana booddee taatee achitti ta'e uumaa hin beeku. Ani achumaan bulee deebisee illee namoonni akka jedhanitti bineensi illee na nyaachuuf yookiin waraabessa achi dhufee bakka nan ciisu sunitti itti naanna'ee deeme dhiigni baay'ee waan dhangala'eef ani halkan guutuu achi bulee bineensis achi naanna'aa bulee kana booddee gaafa lafti bari'u nami tokko namoonni isaan kana ilaalumatti ilaalanii yoo xuqnee. Qaamni seeraa nu gaafata itti gaafatamummaa fudhannadhanii sodaatan namni tokko immoo namni akkanatti du'ee qaama seeraa na gaafata jedhee itti gaafatamummaa fudhachuu dhabuudhaa jedhee namni otoo nan ilaalu bakkeetti du'aa jedhee warra gaarii oofan karaarraa waamee anaan achii na kaasee gara waajjira poolisii anaa jalduutti na geesse kana booda akkananii. Eenyummaan koo baramuuf qorannoo tokko tokko gaggeessanii ani eenyummaan koo hin beekamu beektaa kun asii akkuma jiruun godaannis na jiru kun akkanatti yeroo sana akkanatti irraa ol garagale rifeensa kana mataasaa qabatee akkanatti ol garagalee bakki ijaa kun hin beekamu naannoo agartuu tafe malee ijjiyyuu.
galawan ini askesa juru kun anggalai raya jadani oge soni fayai kana bode enyu mangkom bega mukuna kanati inot damera kuna kanati baga ke kuna asigade kuna akati akasiti debise lafena juru kun lafen asikun asiti cabet asin asiti cabe normali imbaya kanati kuni inni kuni finni kun gargarafe lafen giddu kun gadi cabe fon kanatu fon asirra jirutu qabee jira jechaadha. Lafeen sun hundi asiinis gadhiiseera asiinis gadhiiseera. Normaalii lafeen gadi rarra'ee foon asii qabee jira. Erga achiin gaanii booda namoonni namummaan gaa namatti dhaga'ama dhiiga fa'aa yeroo argan amma sitti hin tolu. Namoonni amma ta'e waan sana hidhuu yaalan. Asii olee lafee gadi cabee gadi ba'ee kana foon akkasitti gadi citee gargarafee. Kanaa gaditti qaamni afaan kun qullaafee jechaadha. Haga mangaagaa deebisee haga afaan garasitti mul'ata ture jechaadha yeroo sana. Kana booddee erga isa haguuganii anaan immoo eenyummaan koo baramuun rakkise. Jechaan namootumti na beekan illee arganii eenyummaa koo beekuu baay'ee rakkatan beekta. Kana booddee kophee wayiitu ture kophee sanana qofaatu kaawwataa ture kophee kana mucaa sana kaawwataa jira ture kanaafiyyuu isa ta'uu danda'a jedhanii hirphaa kan jedhamu mana suuraa qabaachii nama baay'ee walitti dhufnudha. Gazaanyii kan jedhamu obboleessisaas hin ture oduun kun isaan bira ga'ee battaluma kana isaan dhufanii ana ta'uu koo erga baranii booda waajjira poolisiitiin fuudhanii. Kallattiin buufata fayyaa na geessanii buufanni fayyaa miidhamni anarra ga'e sun baay'ee ulfaataa waan ta'eef jechaan lubbuun na hambisuuf baay'ee waan hin yaadamne waan ta'eef battala sanatti gara hospitaala qulqulluu Paawuloositti akka barreeffamu riifarii taasisanii riifarii kana erga barreessanii booda ambulaansiin ajajamee namoota sana wajjiniin battala gara. Hospitaala qulqulluu Paawuloos kana dhufne jechaadha. Gaafa achi gahanis haalli irra jiru baay'ee haala hamaa waan ta'eef yeroo dheeraa achi keessa nan tursine qorannoodhaaf gara dhaabbata qorannoo Uddaasee moo maal jedhan isaatti na geessanii achi erga raajii kaasanii eksireeyii kaasanii booda qaama koo kana mataa kana eksireeyii kaasanii qaamoleen bakkeewwan garaagaraa asiis lafeen caccabeera naannoo kana cinaacha kanarras kunimmoo akkasiin gadi tarsa'e beektaa cinaachi koo kun gadi tarsa'e kun asii gogaanis irraa ka'ee lafeen illee xiqqoo miidhameera. Kana booddee isaan gara hospitaalaatti bu'aa qorannoo sana fuudhanii gara hospitaala Paawuloositti na deebisanii. Gaafa hospitaala Paawuloositti na fidan jarri ogeessonni fayyaa qorannoo sana ilaalanii baay'ee abdii kutatan. Baay'ee waan abdii nama kutachiisudha. Dhugaa dubbachuuf qaamni irra caala bakka nama naannoo kana lafeetu cabe balee kanuma qixxee wanti hin taane balaa guddaa nan irra ga'ee sammuu kooti. Sammuun kun immoo balaan sammuu kanarra ga'e naannoo rifeensi kunirra jiru kana bakkeewwan gara saddeetitti dhiyaatantu buruqee inni keessaa dheeraan seentimeetira 3 jedhama. Kana booddee isa miti sammuu keessatti immoo kan balaa'u. Kunoo adda kanarraan kun amma keessatti lafeen ammayyuu cabee keessatti cabee jira beektaa. Lafeen iddoo kana cabaadha kun. Inni asiin cabee seene kun tokko dhiigni akka keessatti cobu taasise. Dhiigni keessatti cobee dhiigni sun immoo humnaa olitti cobe. Baay'eedha. Hammaan baay'eedha. Dhiigni hammaan baay'ee kun gaafa keessatti cobu keessatti tite. Sammuun namaa akka qaamolee iddoo biraa miti. Amma funyaan afaanii kaasee haga qaamni gara bubbuu jiruutti. Filooraa warri jedhaman ni jiran. Normaal filooraan kun baakteeriyaa vaayireesii dhiibbaa nurraan hin geenye garuu nu fayyadan. Amma yeroo nyaatallee nyaannu
wantoota garagaraa faayidaa garagaraa kan oolantu baakteeriyaa vaayirasiin qaamolee afaanii haga qaama bubbuu jedhamu jirutti ni jiranii faayidaa irra oolu isaan kun. Garuu sammuun namaa wantoota akkasiirraa bilisa. Sammuun namaa baakteeriyaan illee keessa hin jiru, vaayirasiin illee keessa hin jiru. Baay'ee wanni salphaan wanni amma seelii geessu xiqqoon illee yoo seente balaa irratti uumuu dandeessi. Sababni isaa humtuu keessa waan hin jirreef. Qaama kana keessatti cabni lafee kun immoo gaafa cabu tokko dhiiga keessatti akka cabu ta'ee inni lammaffaan sammuu keessatti infeekshiniin akka uumamu godhe. Jechaan qaamni sammuu homtuu keessa hin jirre neeroonotaaf narboota ajaja qaamolee biraaf dabarsan irraan ala wanti biraa kan keessa hin jirre kanatu tokko infeekshiniin amma akkuma isin jedhe vaayirasii baakteeriyaan qaamota biraa keessa turan warri dhiibbaa hin geessisne kan jiran sun achi keessa kan hin jirre baakteeriyaa vaayirasiin miidhaa uumuu danda'an infeekshiniidhaan seenu. Kana booddee gaafa bu'aa yaalaa sanarra dhaabatanii waan tokko tokko miiruma akkanan hin miidhamneef waan isaan haasa'aa turan ogeessonni fayyaa baqa waan abdii si kutachiisudha. Dhugaa dubbachuuf maatiin namoonni yeroo sana maatiin hiriyoonni barsiisonni haa ta'u barattoonni wal beeknu baay'een anaaf abdii kutataniiru. Jechaan haga waan achi manni yaalaa jedhu sana ogeessonni yaalaa jedhan sana dhaga'anii namoonni baay'een abdii kutataniiru. Waggoota dheeraadhaaf kiristiyaanonni miidiyaalee ittiin sagalee isaanii ibsatan dhabuun rakkataa turaniiru. Bari'uun waan hin oolleef maarree kunoo kiristiyaan miidiyaa sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf miidiyaa haqaa odeeffannoo dhugaadhaaf wayitaawa yuutuubii kiristaan miidiyaa sabiskiraayib laayik sheer godhaa warra sagalee dhabaniif sagalee ni taana. Yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattoota kiristiyaan miidiyaa qophiin yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Yeroo jalqabaaf yookaan qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isin bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jettu irra kaawwachuu akkasumas laayik sheer gochuun saanduqa yaadaa keessatti immoo yaada keessan nu kaa'uu hin dagatina. Dabalataan karaa fuula weebsaayitii keenyaa www.christiannewsethiopia.com odeeffannoowwan kiristiyaanummaa afaan beektan afaan Oromootiin argachuu hin dagatina isiniin jenna. Liinkii isaa koomentii jalqabaarra isinii keenya. Sa'aatii muraasaa booddee odeeffannoo haaraaf gara biraatiin amma deebinee ol arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan tura.